Warri amanan ka amantii isan irra turan ka irraan deebi'in. Walladiina haaduun ka Yahudaa tahis Yahudummaa san irra akka ture. Wannasaaraa manni kiristaanaatis. Wasaabi'iina warra urjii gabbarus ni jedhan takkaahu ummatuma tokko nasaaraa san irraa ka ta'e jedhan kiristaanarraa. Waa ka isin nau caala nuu caala jettanii miti murtiin Rabbi bira jirti abbaa caalu. Man aamana billaahi namni aamane haqaan gabbaramatti walyoomil aakhiri guyyaa akhiraa sanis ka dhugoomse وعمل صالحا afaanuma qofaan amanne jechuu miti ka gaarii dalagan waan afaaniin dalaganis gaarii afaanii ka dalagan gaarii humnaan dalaganis ka dalagan falahum ajruhum isaaniif galataa jiraa cinda rabbihim rabbii isaanii biratti waa abaluu fi abaluun qabu yahudaan qabu yahudaanis yoo tawbattee haya maal taate amante haqaan gabbaramatti guyyaa akhiraa sanittis amante gaarii dalayti akkasumatti uummanni islaamaatiis amananii gaarii dalaganii guyyaa akhiraa sanittis amane isaaniif maaltu jira? Falahum ajruhum cinda rabbi isaaniif galataa jira rabbii isaanii biratti galata guddaa takkittiin 10 ka jenne sanga. Walaa khawfun calayhim isaanirratti if dura humaan sodaatan warra jannataati hoggaa kanarra du'an. Walaa hum yaxzanuun waan dhiisanii biraa deeman sanis duniyaa isaaniitii fi ilmaan isaaniitii fi kana hundaa'uu waan irraa yaaddawan hin jirtu rabbiitu khaliifaa ta'aafi. Kana jettu akkana fakkaatti qissaan banii Israa'ilii wajji haasan. Ammaas وإذ أخذنا ميثاقكم mee yaa Muhammad isaanii dubbadha hoggaa ahdii isin irraa fuune yaa ummata Yahudaa. ورفعنا فوقكم الطور hoggaa jabal xuuri siinaa isin gubbatti ol fuune bakka duraan jiru san irraa buqqaafnee. خذوا ما آتيناكم waan nuti isinii kennine nuti isinii kennine san qabadha بقوة jabduudhaan laafiintii miti hoggaa qabadha hoggaa jeen واذكروا ما فيه waan isa keessa jiru gaarii fi hamturraa halaalii fi haraamirraa haqaa fi baaxilarraa silaa inni haquma qaba waan isaan jirjiiranii jira if kitaaba san keessatti la'allakum tattaquuna sodaatuun keessan dhuga hoggaa akkana jettan kitaaba san qabattan waan nuti isinii kennine san jabeenyaan qabattan ta inni halaal godhe halaal gootani ta haraam godhe haraam gootani hoggaa dhugatti kitaaba san kitaaba rabbi biraa bu'e kitaaba milki'iiti hoggaa jala deemtan ni milkuun la'allakum tattaquuna akka isa sodaattaniif akkana jedhee ahdii rabbiin irra qabu banii Israa'il korna 12 sanii beeku. ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل بني إسرائيل 12 سن ربين أهدي رقبي أكنا تا جي غنا نوره ديما سورة مائدة خستيس ثم توليتم إغنا غرقلتن من بعد ذلك إغ ربين أهدي خن إسن رقبي أهدي كنا تا جي ربين إسن رقب غرقلتن جتو نديفتن فلولا فضل الله أدو توليني ربي جراتو بات عليكم إسن الرت توليني ربي أرجمان ساسن أدو جراتو بات ورحمته لافنتي ربي نسن الله أدو جراتو بات لكنتم نساة من الخاسرين ورهم قيتا تنسل ربي إنقا إسن لافيتي كإدلقاتي سلالي إسن بلسن إسن بلسن هند خيسن يو قريبا ليسن ولقد علمتم بيتا يا يهودا الذين اعتدوا منكم إسن الروردان قاد جبر في السبت ويا سبتي خيست ويا سبتي عيدا تيسني عبادة ربي قد هندلاقينا من سخلونا خنسن الأولتنا خاتجرو بيجا تيسن تانا شام كيسا خجرو ساني هن الأولتنا ويا سن عبادة قد ويا ربي تيجين فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين خانيتي الأولتن خلونا guyyaa sabtii sana al'oollatan bakka sadiitti bahan isaan khaniiti guyyaa sabtii kana khandaka qotan bahara asitti haya ka'ee bahara as qotaniiti kan bishaan itti naqan kuurii tanatti kuurii tana dhufa kalluunni kun. Achi hin deebi'u, jidduun tana xiqqishoo goggoyduu jira, achi deebi'uu hin danda'u. Egaa bahara kana seene, garba kana seene, achi deebi'uu hin danda'u. Akkasuma gaa namni bakka sadiitti bahe. Harki tokko dhaboo waan kana dhiisaa hin taanee jeen. Harki tokko hin dhoorgines, dhiisaas hin jenne, hin dhiisinas hin jenne, ittuma dhiise. Harki tokko ifi balloolate. Tokko irraan dhoorgine. Tokko irraan dhoorgine. Cal jedhe. Namni tokko kan loollate. Tokko karraa dhoorge. Aboo taa'a, wanni kun diliidha. Guyyaan sabtii kun guyyaa ibaadaa teenyaati. Waan kanan tuqin aan dila'aawinaa jedhan hoggaa isaan bishaan moggaa baharatti huurii qotanii huurii kana kan bineensi kun seenu. Harki tokko caljee, harki tokko ni alloollate waan san dalage, harki tokko irraa dhoorge. Akkasitti Rabbiin harkarroo fi jaldeessan godhe. Warra immoo irraa al'oole san Rabbiin ni balleesse. Ni balleesse. Kaanis Rabbiin irrumaa calje. Isaan milkaa'u as hin jenne, milkaa'ina as hin jenne. Kamme warri irraa dhoorge milkaa'e. Harraa use san Rabbiin irrumaa use kana isin godhan isin jenneen. Haa Rabbiin ni balleesse. Munkaraga badii tana maaltu irraa barbaadamu? Irraa wal dhorguutu barbaadamu. Ifii dalaguu dhabuutu barbaadamu. Warra silaa dogoggore san dogoggoruu dhabuutu irraa barbaadamu. Kaan hoo ka ijaalaalee argu isaanii dogoggoru kana irraa dhorgan harki tokko kaan cal jedhe. Haa Rabbiin warra dhorgisan najaa baase. Kammoo eebi wanni san kalluuna sanaa loolate san Rabbiin ni balleesse. Kammoo irraa callise san Rabbiinis waan kana ta'a hin ta'in hin jenneen irraa cal jedhe. Isaan najaa ba'an. Warri irraa dhorge najaa baheeti. Warri dalage sun bade. Dura dilii dalaguun halaaka nama geessiti. Ijaan odoo laalanii caljuulleen gaarii miti. فقلنا لهم كونوا قردة جلديستا خاسئين قاتو تها جنين. أكاسي ربين إسان سن والرب الأولة سن ويا سبتي خال أولة سني جلديستا جني أكاسي جلديستاني أكاسي ربين إسان تكيسنتو. فجعلناها دلقا سني قوني نجي. فجعلناها دلقا سني قوني نكالا جيتشو لما بين يديها غند سني أتشجر غند فولا سني جدو تنا جرت بي أما غند اسم أريحا توني سني مالا بيجي خرم بيت المقدس كان غريتوين شام كيس سين تيغا نكالا جيلتو لما بين يديها غند فول سنجيو وما خلفها خغند غمناتي سجرو اسن جدو تنا جرت فول درسيتي في اسي بودايتو هايا نيغوني نكالا جيلتو غون وموعدة قرص غوني للمتقين والرب صداتهم نمني بدي دلقهم به خوادين دلقني بها خرار أورجني بها خاتج الجيس ربين إرماج الجا أموج الجتونس بريد أمتي وموعدة للمتقين غوني لمتقى أم ربين بليس فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها فولدرسي در خجرو غندچ در جرو في غند اسي بوداتيس نمو ادو والكيسياتي كغمسي في خغمناتيس ولهما خكاب جرو في خكباجر خانه هنداه غرسغون وموعظة غرسغون للمتقين والرب سودات سنيتو غرس الرافلتا دلغا همتو هغا دلغا ربي نما بليسا تنافو همتو دلغو هم بربادمتو دلغا نمني غرتي اور فتنة أبا دلغي قفتين أول لسان إيقرداد آجي ربين سوى ننورا بربادم فتنة دنيا تا أبا غاري دلغي في خامتو دلغيس والكت إيسوتو سان وننورا بربادم إيقت أم بربادما. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. درسين موسى dhaatu bani Israa'ilii waa jedhe nama tokko jeesaniiti bani Israa'ilirra nama jeessisanirra wal muraman kun anaa siitu jeesse je ganda kanaat ajjeese je kun lakki ganda kanaa mi kanaat ajjeese je kun lakki abalu kanaat ajjeese abalu kanaa ajjeese je wal muraman asitti abaluu kanaat ajjeese abaluu miti kanarra wal muraman wal muramanii rakkoon guddoon isaan jidduu dhufuu geesse gosa lamaan lammii lamaan jidduutti rakkoon hamtuun dhufuu geesse yoggaasani gaam wal muramne gandi kunis nuu mitii jedhan ka ajjeese kunis isinii ja'a bakka wanni kun wal muramaan kun booda waan hamtutti nama geessiti. Hayyee Muusatti haadha Rabbiin dubbise jedhan. Akkasitti Muusatti waan kana himan. Yoggaasan Muusaan maal jedhe? وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. كنجي يا محمد أرم خيتيهم وان هقا موسى جئ أرم ساتي يقا إسان والمرمن نما دراجي فمتوكو خيست يقا إسان والمرمن موسى وإسان جئ furmaata isaanii kennuuf je'een maal jedhe furmaanni inna allaha ya'murukum haqaan gabbaramaan isin ammara isin yaama an tadbaxuu baqaratan loon takka qalu yoggaa qaltan isuma san irraa humna takka fuutanii namticha du'e kanaan dhoytan yoggaa dhoytan namtichi ni dubbata kan ajjeese abaluu miti abalu je'eetima yoggaa san furmaanni dhufe inni yoggaa dubbate loon qala'aa je loon saniin dhawaa jechuu ganaa dhanuu dhufuu taati keeysi qaaluu atattakhidunaa huzwaa yaa Muusaa qishnaa nu goota qallee hoggaa loon saniin dhooyne bakka takkaan harka tahuu miila tahuu bakkuma takkaan hoggaa isa dhooyne hoggaa inni ni dubbata wanni kun akkami wanni kanaa malti wanni kun asin dura dalagamtee hin beeytu qishna nu gootaa hiijaniin nuti nuuf lubbuudha lubbuuf sitti himannee akkanaaf furmaata nuu godhu jenne mee gaaloon bakka takkaan hoggaa nama dhawan namni du'e dubbatuun asiin dura argamtee hin jirtu waan takkaan argamin nun jette qishna nu gootamu dubbiin tee maalii jedhan atattakhidunaa huzwa qishna nu gootan ati qaala acuudhu billahi an akuuna min aljaahiliin rabbiin hin maganfadhu haqaan gabbaramaan hin maganfadhu wallaalaa ta'urraa namoota wallaalarraa ta'u waanni kun waan rabbiin naan je'e malee ani if biraan jenne rabbiitu akkana jiini hoggaa qaalansan qaama isaa kanarraa bakka takka fuudhaa dhawaadhaan hoggaa san namtichi ni dubbataa je'een akkana je'eetti gamuusa murteesse. Sani qishna nuggoota wanni kun ammaan dura dalagamtee hin beekne. Ani haqaan gabbaramaadhiin maganfadha. Warra waa wallaale ta'urraa. Kana namni waa beeku akka kiyyaa kana biyyi waan dalagu nama wallaalaa dalaga. Ani nama wallaalaa tahurraa haqaan gabbaramaanii maganfadha. Amma haya tabiraatti tarkaanfatuu deeman. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. مي ربي خي نو خدو نو غافدو يبين لنا هانو إفسو ما هي. Egaa loon kun xiqqoo jira, guddoo jira, haraashii jira, haraashiin tahinii jira. Loon kun meeta akkam bifti siidhaa gurraatti jira, daalatti jira. Nuu himii mee gosti siidhaa ta akkam jedhani. قالوا ادع لنا ربك ما هي. Maali isiin sun? Baqaraan sun ta gartee ati qalaa jettu sun ta akkami? Bifti siidhaa maali? Hoggaasani maal jedhe? Qaala Muusaan ni jedhe. Innahu haqaan gabbaramaa yaquulu ni jedha. Innahaa baqaratun. Looniin an qalaa jedhe sun loon. Laa faaridun ta xiqqoon tahin. Walaa laa faaridun walaa bikun ta guddoon tahin ta xiqqoon tahin. Sani. Laa faaridun guddoo kan tahin. Walaa bikunun xiqqoos kan tahin. Jiddu galeetti. Loon sun ta qalaa jennu san. Ta qalaa jee isin jiru suni ta xiqqoon ta guddoon tahin ta xiqqoon tahin. Sanii. Awaanun bayna daalika jiddu galeetti xiqqoo sii miti guddoo miti. Isiin suni haya guddoo sii miti xiqqoo miti. Fafacaluu maa tu'maruun. Waan gaafattan dhiisaa waan isiniin je'ame san dalagaa jedhe. Gaggaafatuun waan takka jajjabeessanii hin barbaadamtu. Tasanirra jabduun rabbiin nama fida. Hedduun gaggaafatan. Ta'annuun hin barbaadamu gaafii keessatti. Qalaa jee horiis takka hoggaa qalanii bakkuma takka irraa muranii isadhaan ni dubbatan namtichi ana baluun ajjeesee jeetima. Rakkoon furmaanni argame jechuudha. San boodan gosti gaa teessetti akka itti fixattu itti fixatti. Hayyoota walii qabanii fixatuu deeman. Fafacaluu maa tu'maruuna waan isiniin je'ame isaan dalagaa hin gaggaafatina asuma dhaaba. Taana takka. Qaalu udcu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya. Isin maa lawnaha. Bifti siidhaa ta akkam? Amma gaa guddoo sii miti xiqqoo sii miti guddoo sii miti jette. Guddoo miti xiqqoo sii miti jette. Bifa barbaanna amma gaa. Maa lawnaha yubayyin lanaa nuu ibsi. Maa lawnahaa bifti siidhaa maali? Ta qalaa jettu sun ta rabbiin naan jee jettu sun maali? Qaala innahu yaquulu haqaan gabbaramaan ni jee. Innahaa isiin suni taniin isiniin qalaa jiru suni baqaratun loon safraa'u daalatti. Faaqi'u lawnuhaa bifti siidhaa qulqulli daalattii qulqulli ta burreen tahin ta diimina of keessaa hin qabne ta gurraachomina of keessaa hin qabne sanii jeen. Tasurru naadiriina nama laalanii gammachiiftii isiin sun bareedduu daalattii tana yoggaa laalanis daalattii ta'uu qofaa miti ta das nama gootu yoggaa ijaan laalan ta ija das nama gootu sanii jedhe. Hejjabeessan ka ammatti jabaatti. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. أما اللي نو إبس جانين ما هي لون سمال تقلا جت سمال. إن البقرة تشابه علينا لون سنر والفقات قدو متي تقوسي متي جدو جلي قد وليس جته. أما اللي بفتسي الآدالتي كل كل دان جته. نو إبسي جاني. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. نوتيو حق أن غبرمان في إتنك أجيل الله وقاك أجيل إسيسا نك الله دوبا أمس نو إبسي جاني. قال إنه يقول Haqaan gabbaramaan ni je. Innahaa baqaratun laa dhaluulun. Isiin haraashii miti talaaffifamte dalagaadhaaf. Tusiiru al-arda haraashii lafa qottuu miti. Dhalaanis nama qotan. Walaa tusqil harsa ta ooyiruu obaaftuu sii miti. Tarra waa ba'achiisanii bishaan ba'attee deemtee nama obaaftuu sii miti. Laa shiyata fiihaa makaan keessan jirtu. Tanaa fi tanaas hin qabdi isiin. Tusiiru al-ard silaa isiin suni ta haraashomte ta dachii qortuu sii miti. Ta bishaan ooyiruu obaaftuu sii miti. Musallamatun laa shee kana hundarraa nagaa isiin nagaa qabdi. Bifa eybii takkallee hin qabdu. Qaaluu al'aana ji'ta bilhaq. Har'a dhugaan dhufte jedhan amma gaa beeyni baqaraan sun ta'atiin jette qalaa jette sun takkanaa sanii sun bakka akkanaatti argamti. Isii sanis beeynee jedhan amma gaa. Al'aana ji'ta bilhaq dhugaa kana nuun jette kana haqaan dhufte jedhan. Achi dura haqaan dubbanne Muusaan hanga dubbatu kana keessatti haquma dubbate. Isaantu tanarraa taanis siqee taanis siqee taanis siqee fi jabeessee malee. Gaggaafii keessa jabeessinaani rabbiinis isaanitti jabeesse. Qaaluu al'aana ji'ta bilhaq. Hoggaa san gaasan booda ni itti gahani. Isiin sun takkanaati jechuu bakka isiin jirtus ni argani. Abbaasiittis ni beekani. Maaltu asaan hagaa? Ganaa gaa hujumarra oolchuu. Yoo bitii taates yoo kennaa taates abbaadhaan wal dubbatanii isiisan qalanii yoggaa qalan harka tahuu bakka takka tahuu isiisanirraa waa muranii namticha du'e kana kagartee nama ajjeese wallaalame kanaan dhahu. San boodaan ifiif dubbatee abaluun ajjeese jedha namtichi sun. Fadabaxuuhaa egaa itti ga'anii yoggaa galansa itti gahansa ni qalanii wamaa kaaduu yafcaluun itti gahutti hin dhiyaannee taraa duraa sanitti hanga gaggaafatanii boodatti dhaqqabanitti. Taraa duraa sanii gahuu hin dandeenye jechuudha. Isii sanitti waa hedduuf gahuu dadhaban. Hanga gaggaafatanuu silaa hoggaa duraa haa hoggaa inni qalaa jee san qalanii takka sanumaan dhaawanii dubbate namtichi abaluun ajjeessa jee wanni gartee qalaniif sun dhumtee rakkoon furmaanni argame jechuudha. Isiin sun. Wamaa kaaduu yafcaluunaan hanga akkasii gaggaafattanii. Takkaahu arganiit eega arganii abbaan isii sanii qaaleessuun ni mala. Abbaan isii sanii qaluu diduun ni mala. Eegaa namni tokko hoggaa diinagdee tana nama kanaa barbaadaa hoggaa argan yoo gatii taates ni qaaleessa. Aaduma jirtu tuni. Yoo gatii ta'uu baattes kenni yoo jedhanis hin kennu katti. Ati rakkoo dhufa gaawwasinis. Laaftuudhatti itti gahuu hin dandeenye jechuudha. Hanga akkasi gaggaafatanii boodatti dhaqqabanitti. Takkaahuu argataniit eega argatanii abbaan diduunis ni mala. Nuun himne immoo ni didan jee rabbi abbaan ni didee illee hin jenne mala jechuunis. Takka argatanii gatirrattis wal dhabuunis ni mala. Amma waan irraa fudhannu fi jajjabeessanii rabbiin itti jajjabeesse. Jajjabeessuun hin barbaadamtu waan takka keessatti. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. لا مي دبت هقاني في أجيفتن نما توك بني إسرائيل فادارأتم هقا والمرمتن أبلوت أجيس أبلون أجيف لك إسامتي إيسا إسامتي خيسني أجيس لك خينيامتي jettanii hoggaarra wal dhabdan karakkoon isin jidduu dhufte san mee dubbadhuu jedhe. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم خول مرمتا. Isiisan keessatti nama ajjeessan keessatti hoggoo nama ajjeeftanii nama ajjeessan keessa wal mormitan abaluu ajjeessan lakki abaluu ajjeefni. Keeysaniit ajjeese keenya ajjeefne jettee dhugaan wal mormitan. Warra har'a jiru kanaami beekadhu. Banii Israa'iil amma jiru kanaa miti. Yoggaa Rabbiin isin akkana ju'uun kana shanyii teessin abbootii teessin waan dhaaddataniif isin qabdani isin warra kanatti Muusaa cinqee rakkoorra fidee. Kasilaa hoguma takkatti waan san godhaa jiru godhuu didanii gaggaafatanii nuu ibsi jettanii ammas akkasitti gaa boodatti dhaqqabdan isin ummata akkasiiti. Wal mormuu keessatti akkasuma. Ifi ajjeeftaniiti wal mormitan. Abaluu ajjeessu abaluun ajjeefnu. Ganda sanii ajjeessu gandi kun hin ajjeefnu nutis hin ajjeefnu namu wal morman. Wallaahu mukhrijum maa kuntum taktumuun. Haqaan gabbaramaan ni baasa waan isin taatan ka dhoysitan. Eegaa ni dhoysan abbaan ajjees ni beeka. Warri ajjeese sunis ni beeka. Nuu miti ja'an warri sunis. Abbaan sila ajjeesisanis naa miti ragaan qabdanii ani ajjeefne jee morama ni falama ifirraa deebise. Wallaahu mukhrijun haqaan gabbaramaan ni baasa. Maa kuntum taktumuun waan isin dhoysitan san ifii dalaydanii hamtuu dalaydanii dhoysitan san Rabbiin ni beeka. Maal jenneen duuba yagaloon san qalle boodaan faqulnaa ni jenne Rabbii jaha idribuuhu isa dhaa bibacdihaa garii qaama siidhaatiin harka tahus foon tahus lafee tahus bakkuma takkaan dhawaa jenna. Ni dhawanii Rabbiin ni jiraachise dhugaa jiraachisu abaluun najjeese jeetime jechuu namtichi du'e sun. Amma nama du'e ka jiraachisu Rabbiin jiraachisu argan. Kadhalika yuhyi Allaahu al-mawta akkasumatti Rabbiin ka du'es jiraachis akkuma namticha gaabanii Israa'el walirraa ajjeefte san kan wal mormiteen nuti isin ajjeefne je'anii booda ka'anii qalanii loon dhugaa qalan bakkuma takka irraa fuudhanii qaama isaatiin dhawanii abaluun ajjeese warra saniin ajjeese jee dubbate jiraachisa ka du'e kana ka isaan ajjeesan kan du'aa akkasuma jiraachifnaa jee. Kadhalika yuhyi Allaahu al-mawta wa yuriikum isin garsiisa aayaatii aayata isaa mallattoo isaa jabeenya isaa ka du'e kaase amma la'allakum ta'qiluun akka waa beeytaniif. Takkaa'uu hoggaa isaa waa ka du'e jiraachisu isaa ka du'e jiraachisuu isaa gartan kana haa maal taatan beekuun keessan dhuga. La'allakum ta'qiluuna beekuun keessan dhuga. Beekuun keessan dirqama akka beeytaniif jechuu takkaa'uu. Thumma qasat quluubukum namticha du'e Rabbiin kaase abaluun najjeese je'ee hime furmaanni argame. Sanumaa wajjin ka du'e Rabbiin ni kaasaa isaan garsiise ummanni sun ija isaaniitiin argan. Thumma qasat quluubukum eegas qalbiin teeysan ni jabaate ni goggoyde dhagaa taate. Thumma qasat quluubukum min ba'di dhaalika eegas boodan eega akka Rabbiin namatti jiraachisu argan namtichi duraan du'e hoggaa qaama isaa kana bakka takkaan fuudhanii dhawan. Garii qaama saniiti ka'ee jiraatee abaluun najjeessa jedhee nama akka Rabbiin namatti jiraachisu argan. Eegasii maal ta'an qalbiin isaanii ni jabaate fahiya kal hijaarati akka dhagaati jechuudha. Qalbiin isaanii dhagaa. Dhagaan hin baqu. Hadiinni illee ni baqa. Ziqiyaa fi meenni illee ni baqa. Nuhaasninis ni baqa. Ammoo dhagaan bakkuma san ta'a. Ibiddatti qabsiiftus dhagaan baqus hin jiru. Diimateetuma ta'a malee. Ammoo ziqeenii baqee bishaan ta'a. Meenni baqee bishaan ta'a. Hadiinni illee baqeeti ni baqa. Qalbiin namaa dhagarra jaba. Thumma qasat quluubukum qalbiin teessan ni goggoyte. Min ba'di dhaalika eega san garte. Fahiya kal hijaarati isiin akka dhagaati. أو أشد قسوة إنما كسي ومتي أجمع راو جبدو قلبين تيسن قلبين تيسن أجر جبدو راجين. وإن من الحجارة قريد أقرى نجرة لما يتفجر منه الماء خبشان الرا برق جر خبشان الرا مد جرا قودا غريفا بشان مخنا دغا خنا الرامت دب دب جير رابو خنس أمري ربي قد ربي تمد جئني مدسن هندوك خبشان الرا برق جرا لقرة إسن قلبين تيسن الليل هلافتو هنجيتو دغانو جيد بشان رايا. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار خلين الرابور أجر خأجر رايات أجر خبشان الرايا أجر. وإن منها لما يشقق قرين خببك أجر الأغانكن فيخرج منه الماء خببك كيسن بشان الرايا أجر سن الليل لافيت داغ مجبا خنر راي ببك بك ببك آسنين بشان الرايا نجر قريك سجر. وإن منها دقر نجر دقاوان سنلا لما يهبط خلولات تجر من خشية الله صدى ربي الرقار مرة خيت خلولات ينقا دولا كنت ديم سنس أمري ربي قل دلقا ربي قل ربي تخلولات شقوقات جين غار الراين شقوقات هنقا قدي قلو قد قوتي أقل لين إسن الرجرا أقال لقات الرابو الرقا خام ببقى كيتي بكا ببقى سن كيسان بشايا الرابان خان أمو لفقارات نرى خلولاتي هنقا ليا قديد أكوتي كستا أقلين أمري ربي نفوداتا والربين جؤون سن نفودات وانا كان كبرما إسان جؤون سن نفودات إسان أمو خان هندر غوغودا بني إسرائيل بانا أما ست يوغا بني إسرائيل بانون بانون هنديمتو إسانس نمو إيغا بني إسرائيل قفا يتون ها إسان كيستي ها رفتو آيانتون سببا ساني هاتاتو ملي جنسي بني آدمي تكسر رغم علمنا ما بني إسرائيل قفا جنو نوتيس خوانيس أمني دبريس أما جروس رغم يتو داغر شوغوغا تجر صدار بير هنگا كتوت وما الله كان غبرما وانتان بغافل دلغا عما تعملون وان اسين دليدن تكو غدو غاري في همتو تملفتني دليدن تود ايستني دليدنيس ربي دران دوخاتو تكون اسين دليدنيس ربي دران دوخاتو تخوبات دليدنيس ربي بران دوخاتو تملفتني دليدنيس ربي نما بيخ شفاو تملفتني دليدن تريس دليدن تكو اسين دليدن غدو اسين دليدن غاري اسين دليدن همتو اسين دليدن هنداو ربي كدغتون تاني ربي ندغتو دغون اسر ملو اسن الرامل مليج اكاستيغا اسام بني اسراهونو وان دران اسان الرول ابن سن نمجسني نوتين اجيف نجاني والمرماني eegaa walitti ka'anii dhiiroo bakka hamtuudhaan wal ga'uu malee jechaa wal tuqanii jecharraa maaltu dhufu jecha booda maaltu dhufu arrabaa dhufu arrabni hoggaa dhufu maaltu dhufu ulee dhufu uleen hoggaa dhufte maaltu dhufu meeshaa walii guurasanii namni wal loluu dhufu yoggaa wal loluu argamtee nageenyi boora'ee jira ganda kana hunda keessatti namuu nagayaan bobba'ee galuun ni jabaatti. Egaa diiniin lubbuu namaatiis dhufe diiniin islaamaa واشنان جنسان كيسا تقلبون ما تسوف دوفه دين تسوف دوفه لبون ما تسوف دوفه هرين ما تسوف دوفه ناموسنا ما تسوف دوفه عقلي ما تسوف دوفه واشنان قال دين مخناو تسوف دوفه ونيلو قبسون قدام تفسا وبادين عقلي ما تسوف دوفه وني خمرين حرام جتفسن horii namaatii suuf dhufe wanni nama haati harka muranii maal naamusa namaatii suuf dhufe abbaa sagaggaalummaa nama darbate inni haanni inni garafam 8 garafam kunis horii nama lubbuu nama diin rabbii kana. Waa shanan ad-daruuriyaatul khams jedhan kan islaaminaan tisuu dhufte sanirraa tokko lubbuu namaati, dhiiga namaati, qaali dhiigni namaa kun. Akkasitti gaafa san hunuu bani Israa'el san keessatti sababaa dhiiga san baasuudhaatiif kun hundinuu dalagamee akkasitti gaa baqaraa san qalanii loon san qalanii humna takka isarraa taateen baqaraa sanirraa taateen humna takka isirraa taateen dhawanii namticha san dubbatanii cubbuu duraan ukkaamamte dhiiga duraan ukkaamame san baasee namtichi abaluun ajjeese jedhe. San boodan gaa akka aadaatti fixatan san gaa sanitti dabran. San quraanni amma asitti nun dubbanne maaliif hin dubbatin? Quraanni hangumarra qissarra hanguma bu'aarraa buufannu malee qissaa dheeressee abalufaa warra kanaa jedhee faayidaan bu'aan keessa hin jirtu. Silaa bu'aan keessa jiraate qissaa dheeressee dubbata. Quraanni hoggaa qissaa dubbata hanguma fakkii namuuzaja jedhaniin malee hin dheeressu quraanni akkasi. Hin barbaadamtuus qissaa dheeressuun. وما الله بغافل عما تعملون. أما منافقني إن قد دوبان خول سورة دوبان سورة ما خنا خيستي حواسني بك صديق ودم جنة كافر كل جنة آية لا مؤمنة كل جنة آية أفر خيستي كافر كل جنة آية لما خيستي مؤمنة كل جنة آية أفر خيستي مؤمن كل دوبتم كافر كل آية لما خيست دوبت فكاتب بلان تكاو منافين إن خجأمو خوني آية خد سجيت ما ألف أكو حواسة منافق ولا ثم منافق أربات أما إن يسين يهودا منافق أو يهود أجر مارس إيه يا أمنتي سين أمنتي أقان سيني نغدو قول سين هونيس إيه نما خنا بساسة تودف فردا تودف إن يوت أمنتي تنجبيسا إن يوت جبيسني لالودا eenyutu Muhammad kana jaalata eenyutu hin jaalanne nama inni isa jaalatu kana ilaaleeti waan danda'uun isa godha. Qabeenya isaatis ni balleessa. Nama isa jaalatu kana rasuula jaalatu kan sahaabaa jaalatu kana. Ammaa sun uummata kana jidduu faradaadhaan deema. Uummanni mu'minaa akkuma silaa fi amananitti sahaabaan odoo munaafiqni kunilleen isaanii amanee jedhanii fedhan rasuulilleen akkasumatti fedha. Nama gaarumaan fedhan malee nama hamtuu dalagee samtuun hin fedhan. سنرتم ما جاء أفتطمعون نخجلتني يؤمنوا لكم إسني أمنوا منافق سن منافق يهود آسن إسني أمنوا نخجلتني وقد كان فريق منهم حال إسان الريتين مرني توكو يسمعون خدقان كلام الله جج ربي ور موسى وجين أتشلك غارسا لك خجج ربي أجيف لكن هو ربين توراة إساني خنسا قرر سانتين دقين ثم يحرفونه إيغسي خجرجيرا إتئدان توراسا إراء إرسا أكا إني جرجئ خنرا جرجيرا أمس جتشاس نجرجيرا إتيس نئدان إراهيس نئرسا يجرون كنها يجروا جتون تكاتي إدان تكرا إرسا تكا جتشاسا جرجيرا فالله قد أمهم دخيست أمتك كسيسا خجت ربي أجي يسمعون كلام الله يتربي خلقن يقى ربي موسى دبسوسان خرب موسى ربي وجهها سوسان كرقن إيغسي توراة مسانو خجر جيرا كلام ربي سن كجر جيرا من بعد ما عقله إيغابي خنبودا كجر جيرا وهم يعلمون وأنهم الأقان جرجير جت أدوبي خني خجر جيرا أمتا كسيساني نوف أماناني خراخ يدي بأن جتني عبديك عبدانيهن عبداتنا أرمي جتش ربي أجهي هقا ربين دبتسن أجهي توراة سن في إيجسي سلا خجرجيرو هم با خجرجيرون قامنا جرجيران اتئدان إرائد جتشاس جرجيران أمك نكسيسن نأمانا جتشونا خجلتني كجلنا من بعد ما عقلون خجر جيران هقاتم جرجان إيه قبي خني واني خوني أكنامي أكنو تجنو خنامتي اتئداني الرأي الرفن جتش جرجير أدوبي خنو خجر جيران أمتك كسيسن كجلتان هن كجلنا هنا مانا إساني دوباني ديفنا دعوة قلو اتقولو إن ديف خجلو بان نس اتما يامن. Hanga wanni nuti yaamnu kun ragaa isaanii irratti ta'uuf jecha, ragaa irra godhuuf jecha yaamna. Ammallee akka namni biraatis jallina isaanii kanatti hin ida'amneef jecha nama biraa dallayatti ijaaruudhaaf haya nutis isaan kana yaamna jechuudha. Dogoggora isaan qaban ni addeessuu qabna. وإذا لقوا الذين آمنوا أمني منافقا هنغا كنا مؤمن توتان هنغا والأرجن قالوا آمنا أمني هما قوتت حقان غبراماتي آمني كما إسن أمنتني ergoolatti amanne kuma isin amantanitti. Kitaaba Rabbiin buusettis amanne kuma isin amantanitti. Guyyaa akhiraa sanittis amanne kuma isin amantanitti. Kaafamaa fi kun hundinuu jira jechuu amanne kuma isin amantanitti. Kana jedhaniin. وإذا خلا بعضهم إلى بعض. وإذا خلا بعضهم قرين ثانية هقام تابي إلى بعض كما قريدا منافين هقا ولت هفني متى ولين بان قباساني خنمني برانجر تكا هو منافق ما ولين بي يو خانو منافق في كافر كساني سني ولين بي خونس كافر من ما دويفته مالي إيه. وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا نجد أتحدثون عن بو متى مؤمنا هنتوا همتني akkamii dhugaa jirtutti himtan akka isin amantanitti nutis amanne akkamit jettan bimaa fataha Allaahu alaykum waan rabbiin isinii rabbane ka rabbiin isinii ibse ka rabbiin isin beeksisan itti himtani ka rabbiin isin irratti ibse fatixi isin godhe akkam himtaniif liyuhaajjuukum akka isin moramaniif cinda rabbikum rabbii keessan biratti guyyaa qiyaamaa akka ragaa isinitti godhataniif itti himtanii dhugaa jirtu akkamitti mu'minatti dhugaa himtan liyuhaajjuukum biha akka isin moraman cinda rabbikum rabbii keessan biratti guyyaa qiyaamaadhaa jarri kun amananiiti eeguma amananii nu gananii amantii islaamaa ganan jedhanii akka ragaa isinitti ta'aniif akka isin moramaniifi itti himtani afalaa ta'aqiluun saboon beeytani maaluma taatan aqliin qabdani akkami dhugaa jirtu ummata mu'minatti himtan hin barbaadamu. Uummanni kun waliyyi keessanii jaalaloo teessanii miti diina keessanii namni diina fitti dhugaa jirtu himu. Namni haa dhugaa jirtu himu saahiba isaati jaalalloo isaati. Uummata munaafiqaa akka keessanitti dhugaa hima. Uummata kaafiraa ammoo qalbiidhaan wajji jirtan sanitti dhugaa hima. Ammoo uummata mu'minaa.